godinni Shawaa Lixaa aanaalee 23 kan ijaaramte sabaaf sablammiin biyyattii nagaaf tasgabbiin kan keessa jiraatan keessaa ishee tokkodha. Godinni kun handhuura qabsoo siyaasa uummata Oromoo ta'uu isheerraan kan ka'e guddinni ishee baay'ee harkifataas ture. Hanqina bu'uuraalee misoomaa qabdurraan kan ka'es jiraattoon rakkoolee garagaraatiif saaxilamaa turaniiru. Injifannoo siyaasaa uummanni Oromoo argateef ka'umsa kan taate godinni Shawaa Lixaa xiyyeeffannoo mootummaan kenneefin yeroo ammaa kanatti godinaalee Oromiyaa daandii guddina irra imalaa jiranii fi guddina saffisaa galmeessisaa jiran keessaa ishee tokko ta'uu dandeesseetti. Daawwattoota dookumantarii kanaa kuusaa keenya kanaan godina Shawaa Lixaa keessatti hojiiwwan gama dinagdee fi hawaasummaa bara 2015 hojjetamanii fi hojjetamaa jiran hedduu keessaa dookumantarii kutaa tokkoffaa kanaan muraasa isaanii kan simbiraan geenyu yommuu ta'u seektaraaleen hojiin keessan dookumantarii kanaan hin hammatamin kutaa ittaanuun hojiilee keessan kan hammachiisnu ta'uu hubachiisaa nuuf kalchaa jenna. Kan sitti baqatees kan sirraa dhalatees ija tokko laaltaa. Itoophiyaatti erga jijjiirama hunda galeessa ta'ee dhufee booda mootummaan imaammata qonnaa irratti xiyyeeffannoo addaan hojjechaa jiraachuu agarsiistuuwwan bal'aa eeruun ni danda'ama. Kanneen keessaa wabii midhaan nyaataan of danda'uu, alargee dabaluu, oomisha alaa galan biyya keessatti oomishuun bakka buusuu fi carraa hojii dargaggootaaf uumuun xiyyeeffannoo imaammata kanaan adda ba'anii irratti hojjetamaa jiran keessaa isaan muraasadha. Karoora kana milkeessuuf ammoo inisheetiiviiwwan misooma qamadii bonee, muuzii, dammaa fi ruuziin kaasuun ni danda'ama. Oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf qabeenya uumamaa kunuunsuun dhimma dursi kennameefii qabu akka ta'e ni amanama. Kaniin oore qabu isinii hambaan koo otoon aboo dhaboo maaf ta'e carraan koo. Kutaa dhaaba amantii maaliif wali qoqqoodu ilmaan haadha tokko maaliif waliin ooddu. Bonaan oomishamu kuni waagiin illee rukutu dhibeen adda addaa fangasiin adda addaa illee hin tuqu yaaddoo kanaallee yaaddoo qorsaallee hin qabnu. Tolmaan isaas immoo isa gannaa caala dachaadhaan dachaa lama sadiin kan akka tilmaama kootti dachaa sadiin kan tolee mul'atudha. Kunoo waanuma jirudha jechaadha. Dahammatu Oromiyaa abaatee waaqatu Oromiyaa rakkataa keengatu Oromiyaa. Nu sangaan qotuun barsiifata duubatti afoolee abbootiin keenya qotaa turan waan ta'eef nummoo fooyyefne tiraakteraan qotanne koompaayineraan dhaanne akkuma nama kamittu oomisha keenya dachaan oomishanne akka itti fayyadamne maatii keenyas iyyummaaf gadadoo keessaa akka baafnu deeggarsa nuu godha. Dinagdee guddaadha kanan akka dhuunfaa kiyyaata irratti argadhu. Maallaqni bakkee sanarraa argamu sun waa baay'ee naaf utuba. Hanga sadarkaan uffannaa maatirraa jalqabee hanga sadarkaa mana fooyyessee ijaaruu keessatti qooda olaanaadha kan inni qabu jechuudha. Qooda olaanaan irraa argachaa jira. Bu'aa guddaan irraa argachaa jira. Dahammatu Oromiyaa abaatee waaqatu Oromiyaa. Kan jira kun kiyya kaniin qota kan mul'atu kan asuma asirratti maal raajii eega mootummaan akkana jeenu dirqeef itti gallee laallaa qaalii mootummaan dabsinu mootummaan keenya waan baase kana amshii jennee fudhannee yoo ta'u baates ni organisaanis jenneet itti galle qaalii mootummaan dinnonne mootummaan keenya waan bu'aatirra malee waan bu'aan qabne irra nu dirqu enneet itti galle waldaan jaaramne amma gufa caafnu bu'aasi amma ni garre inumaatu kan guyyaa sun karoorfanne hektaara waldee akka waldeetti biiftuu barii yenna anarra nama 5 ijaaramne kan sodaanneeti maal lafti kun ni fagaataa nutti ammas lagarraa inni motorofaan fi lama olafaan keenya hektaara 4 irratti hojjenne jecha tokko dhiibne hektaara 5 silaa akka qotamu kan 4 irra hojjenne amma lafa sun yoo dhayitee laalte qamadiin isaa nama ajaa'ibsiisa namatti tola jechuudha. Sadarkaa caasaa gandaatii kaafame qamadiin biyya kanatti hin ta'u timaatimii keenya shunkurtii keenya raafuu kan keenya nu dhabsiisuudhaaf malee mootummaan isa kana qamadii maaltu ta'a asirratti nu rakkisu waan jedhuun qotee bulaan hedduun gara diddaatti deemeera. Sadarkaa caasaan itti bobba'ee itti duulaan hojiin kun hojjetamee dirqama yaaltanillee yoo milkaa'uu baatame qorannoo biraatiin waan bira hojjettan malee bara kana innumti kun hojjetamuu qaba waan jedhuun qindoominaan itti deemamee dirqiidhaan keessa seename. Har'a garuu warri gaafa sana dirqiidhaan facaase
isa kana yoo laalu namoota sana itti galatoonfataa abdii ofii jireenya ofii itti horatee gammachuu guddatu nutti dhagama jechuudha. Gaafa sana tasuman amanne hin ta'a jennee iddoo kanarratti ta'een beeku waan ta'eef waggaa 20 qaqqabnee egaa biyya kana dhufne qamadii waan jedhu ijji keenya argee hin beeku. Kanaaf dirqiidhumaan itti seennee gaafa itti seennu immoo bu'aa hamma ta'e madaa'aa arguudha. Laga Ciqilee jedhama. Karaa gaaraa laga guddaadha. Harkifnee finnee isaan nu baasanii mootummichi kun nu baasee isaan dura dinnicha oomishachaa jirrayyuu amma immoo mangistii kanaa toluuti kana nu fideeyyuu kanayyuu nu agarsiise isaa tolu. Lafti keenya amma kiraastiraan galee kiraastiraan qotamaa jira yeroo duraa kanaaf madaabaraa fi sanyii nu deeggare. Paarsantii 100 keessaa paarsantii 25 kaffaladhaati sakaan fudhadhaa nu jedhee nu kenne. Akkuma naannoo keenyatti lafti tokkollee lafa hin baane qamadii kilaastara hundumtuutti qophaa'eet facaasuudhaaf inni kan faca'eeraa guyyaa har'aa inni kan immoo facaasuudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Yeroo facaasnu keessatti illee akkaataa ittiin bakka babatteen oolu sana akka bishaan keessa yaa'u akkaataa kanaan sararaan illee facaasaati akkaataa kana akka hojjettan nu jedhanii yeroo hunda deeggarsa nu gochaa jira jechaadha ogeessi qonnaa. Toora hektaara 3,000 nu kenname sana qofa otoo hin taane nuyi hanga 4,000 deemuu danda'uutii qabna ejjennoo jedhu qabna hanga guyyaa har'aatti hektaara 3,000 nu kenname keessaa naannoo 2,900 naannoo paarsantii 99 irra geenyee kan jiru ta'uu isaati jechuudha qonnaani. Facaasaadhaan immoo naannoo paarsantii 58 irra akka waliigalaatti callaaf callummaan nuyi bara kana oomisha qamadii bonaa kanarraa argachuutii dandeenyu kumtaala 120 argachuu jechuun waan guddaadha. Hojii guddaadha bu'aa guddaadha. Manni aanaa ilfataa hojii nageenyaa mirkaneessa hojii misoomaa akkaataatti hojjetaa jiruu fi hojii nageenyaa cinatti hojiin misoomaa kun uummata kana jala addaan cinnaan waraannii fi rakkoon hammaatan beela kan jedhamu sana amanameeti. Qaamni nageenyaa keenya aarsaa guddaa kan kaffalee hojii kan hojjetaa jira. Nus sadarkaa godinaatti waan danda'u hundayyuu jechaadha. Paampii bulchaan kaasanis sanyiis xaawos waan dandeenyu hunda isin deeggaruudhaaf isin cina jirra. Akkuma naannoo keenyaatti qotee bulaan obbo Namarraa Ijoo jedhaman akkaanaa kanaatti callaa kuntaala hektaara tokkorraa kuntaala 88 oomishanii akkuma naannootti sadarkaa sadaffaadhaan badhaafamanii jiru. Baga gammaddanii isinis bara kanas immoo akkuma amma riikardii qabattanii jirtan akka godinaa ta'uu hin taane kan isin dorgomaa jirtan akka naannoo keenyaattis waan ta'eef kanaa ol oomishtummaa dabaltanii hojii kan akka galmaan geessan abdii guddaa qabna jecha. Shawaa lixaa lafa guddaatu jira lafti jallisiidhaaf ta'u lafa cal jedhee ta'u asuma gama kanatti olaallee amma kan qamadii uffatee jiruu fi lafti cinaasaa immoo duwwaa jiru jira isa hunda isaa uwwisuu hin dandeenya jechuudha. Qonnaan bulaan keenya amma kan ta'uu qabu qamadii oomishee kombaayinara sassaabee osoo gara manaan galchine achumatti birrii isaa lakkaawatee gara akkaawuntii isaatti galchuu hin danda'a. Mana kuusatuun barbaachisu mootummaan bitaa jira jechuudha. Qamadiin biyya alaatii galu biyya keenyatti dhaabbateera. Qonnaan bulaan keenya akka oomishuuf, qonnaan bulaa keenya irraa akka bitamuuf. Kanaaf fedhiin qamadii biyya keessattis ekspoortii gochuudhaan mootummaan qabu guddaa waan ta'eef qonnaan bulaan xiiqii guddaa keessa galee bal'inaan oomishuu qaba kana caala jechuudha. Kanaaf hektaarri 58 amma facaasne jennu karoora keenyarraa akka waan gaarii ta'e nutti mul'ata malee kana caala hojjechuu humna akka qabu uummanni keenya humna akka qabu kaka'umsa guddaa akka qabu beeknee ogeessi qonnaa hooggansi qonnaa caasa mootummaa hundi xiyyeeffannoo guddaa kennineefi lafa hunda qamadiidhaan uwwisuun oomishtummaa qamadii keenya guddisuudhaaf kunuunsa midhaanii baay'ee itti xiyyeeffachuun dabaree bishaanii sirriitti xiyyeeffannee obaasuun hundaa ol murteessaa ta'a jechuudha. Isa kana irratti xiyyeeffannee hojjenne seenaa hiyyummaa biyya keenyaa jijjiirree Itoophiyaa akkuma biyya kamiituu qamadii ekspoortii gootu doolaara biyya alaa qamadiidhaan argattu biyya gargaaramtuu osoo hin taane orma gargaaruudhaaf of qopheessite akka taate argisiisuudhaaf kennaa rabbi nuu kenne qabeenya guddaa qabna waan ta'eef isa kana sirriitti fayyadamnee hojjechuun hunda keenyarraa eegama. Rakkoo sanyii guddaatu jira godina keenya keessa. Sanyii yeroodhaan hin dhiyaatu hanqina sanyiitu jira. Yuuniyeeniin barana isa hiikuudhaaf hojii gurguddaa hojjetaa jira. Inni kun jalqabbiidha malee hojiidha jedhanii akka of hin madaalle kana caala xiyyeeffatanii qonnaan bulaa waliin taane caasaa mootummaa waliin taane kaayyoo gurguddaan yuuniyeenii fi waldaan hojii gamtaa gurmaa'eef isa kanaaf. Kana dura hojii kana keessan turre amma sanyii baay'isanii rakkoo sanyii qonnaan bulaan shawaa lixaa qabu hiikuudhaaf hojii gurguddaan bara kana hojjetamaa ture. Isa kanaaf maqaa koo fi maqaa bulchiinsa godinaatiin yuuniyeenii Roobii Bargaa, yuuniyeenii Amboo, yuuniyeenii Baakkorra jiru baay'ee galateeffachuu barbaada.
mi'irree dachee kiirraa margee nan hima qabda seenaa cima nan hima qabda seenaa cima nan hima waa'ee kee callisuu argee Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni mi'irree dachee kiirraa margee nan hima qabda seenaa cima. Aanaalee qabnu hundumaa keessatti karaa jechuu danda'uun hawaasa bal'aa sochoosne sochii hojii ashaaraa magariisaa kan bara kanaa jalqabne irrachuudha. Egaa waa'ee sochii ashaaraa magariisaa kana jalqaba irratti hubannoo bal'aa sadarkaa uummataatti uummata hubachiisuu irraa jalqabneetu achirraa gara hawaasa sochoosuu fi gara hojii qabatamaatti seenuudha. Yeroo ammaa kana egaa akkuma har'a ilaaltan aanota keenya hundumaa keessatti sochii hojiin ashaaraa magariisaa kun hojii hunda galeessa yeroo jennu diinagdee biyyaa jijjiiruu keessattis gahee guddaadha kan inni qabu. Haala qilleensaa yeroo ammaa kana akka addunyaatti rakkoo ta'ee jiru kana jijjiiruudhaafis gahee guddaadha kan inni qabu jechuudha. Gara diinagdeetti finnee ilaallu akkuma bu'aan asirraa argamu qonna keessatti haala qilleensaa jijjiiruu keessattis gahee guddaa qabu. Dargaggeessi asirratti ijaarame akka godina keenyaatti aanota garaagaraa keessatti dargaggeessi kanarratti gurmaa'e tokko qophii isaarraa jalqabee jechuudha. Tokkoffaa biqiltuu qopheessuu kan qopheesse kan ammoo dhaabee bu'a qabeessa kan taasisu waldaadhaan ijaaramee dhaabee achirraa waan dhaabee kunuunsa sanarraas akka fayyadamu. Lammaffaan immoo kan qopheesse kanas gara gabaattis dhiyeesse achirraas immoo diinagdee argate akka carraa hojii tokkoottis itti fayyadamaa kan jiru jechuudha. Kanaafi waan dhimma ashaaraa magariisaa kun karaa hojii dhabdummaadhaanis gaafii baay'ee deebisaa kan jiru jechuudha. Akka carraa hojii guddaa tokkotti ilaallee kan itti fayyadamaa jiru. Biqiltuu dhaabuun salphaadha. Garuu kunuunsanii guddisuu fi jijjiirama qilleensaa akka inni fidu utubaa diinagdee qonnaa keenya ta'ee akka inni itti fufu gochuudhaaf cimnee kunuunsuu gaafata. Kunuunsinee bakka dhaabne kanarraa immoo dargaggeessa waldaadhaan gurmeessinee biqiltuu kunuunsaa margaas keessatti biqiluu aamanii sangoota gabbisuu akka danda'an biqiltuuwwan bosonaa qofa osoo hin taane faayidaa garaagaraatiif oolan firee isaa gurguree dargaggeessi diinagdeedhaan of ijaaruu danda'u ta'uu akka qabu fakkaanatti lafti kun lafa baay'ee filatamaadha. Biqiltuuwwan firii garaagaraa buusanii diinagdee dargaggootaatiif oolan asirratti yoo dhaabne dargaggeessi keenya karaa tokkoon biqiltuu kunuunsee guddisa. Lammaffaa irratti madaala uumamaa eega. Sadaffaa irratti asirraa diinagdeedhaan fayyadamaa ta'a jechuudha. Godinaatti waajjirri qonnaa waggaa waggaadhaan kan handortoo ashaaraan magariisaan labsamiin biqiltuu miliyoonaan lakkaa'amu dhaabaa ture. Garuu sarvaayivar reetii isaa yookaan immoo latiinsa isaa yoo ilaalle rakkoo ture jechaadha. Idda ashaaraan magariisaa labsamee namni hundi hirmaatee kan kooti jedhee itti dadhabee boolla qotee biqiltuu qopheessee dhaabuu jalqabee bu'aan guddaan dhufeera. Kanarraa kaanee maaliif kan jedhu suni yoo hin laalla ta'e tokkoffaa amma bakkeen lafti nyaatamee qotee bulaan lolaadhaan rakkataa ture sun biqiltuu dhaabbatameen qabatamaadhaan rakkoon kun hafee jira jechaadha. Dabalataan amma biqiltuun hunda galeessa kan jennu kan akka abukaadoo, kan akka maangoo, kan akka bunaa yookaan immoo muduraa warreen jedhaman kuni qabatamaan bu'aa irraa argataa jira jechaadha qotee bulaan. Firii isaa argee fayyadamaa jira gabaafis dhiyeeffataa jira jechaadha. Iddoo tokko tokkotti immoo burqaawwan goganii namni bishaan dhabee jiru burqaan sun deebi'ee qabatamaadhaan maddee jira jechaadha. Dabalataan nyaata beeladaa mataasaa qotee bulaan kan dhabu kan fagoodha barbaadu yoo jiraate naannooma biqiltuuwwan kun qabatamanii jiranitti haamee horii isaa nyaachisuu jalqabee jira jechaadha. Gama biraatiin dargaggoon illee keessatti ijaaramanii waldaa bosonaatiin ijaaramanii bu'aa argataa jiru jechaadha. Keessatti horsiisa kanniisaa jalqabnee jirra. Aanota hunda yoo ta'u baate aanota pooteenshaala qaban murtaa'e irratti horsiisa kanniisaa jalqabee jira jechaadha. Kun yoo ilaalamu dura faayidum tokkoo fi biqiltuu maafan dhaaba kan jedhu sana namni sirriitti kan hin hubanne waan ta'eef yeroo ammaa kana biqiltuu dhaabuun soorsii isaa irraa kaasanii yookaan faayidaa isaa irraa kaasanii maal akka ta'e waan sirriitti hubatanii jiraniif hawaasa hirmaannaan isaa baay'ee dabalee jira jechaadha. Kan agarsiistuun tokko maal inni biqiltuu amma dhaabnu kana hin kunuunsa deebi'ee jala harama
deebi'eetti hin kunuunsa dallaatti ijaara waardiyyaatti qacara beelanni keessan seenu jechaadha bakka baay'ee keessatti yoo argine ta'e kuni maalinni miira bummaatti dhagahamee jira bu'aa irraa argatee jira kan koo takka ta'e hubatee jira kanaaf kana yoo ilaallu hirmaannaan hawaasaa hojii ashaaraa magariisaa keessatti baay'ee dabalee jira barana kan barreen darban arfan caalamu bar kana sirriitti hojjanna kan jennu ammas qophii boollaa irraa kaafneen wajjin hawaasa ta'an socho'aa jiru isa kana cimsinee itti fufna hawaasnis bu'aa argataa akka jiru kaasuu barbaadee ta'e. Qabatamaan amma biqiltuu har'a dhaabnu kana har'a dhaabnee kan gallu osoo hin taane akka kan keenyatti kunuunsinee haala gaariidhaan harama haramnee korkonnee dallaa itti ijaarree gara fuulduraa immoo dargaggoota naannoo kanaa wajjin irratti gurmoofnee horii keenyarree marga jalaa haamnee gabbisuu akka dandeenyu dabalataanis immoo waldaan gurmoofnee kanniisallee keessatti horsiisnee faayidaa qabeessa akka taanuuf hojjechaa jirra. Wanta kana isa kanaan duraarra waa baay'ee fayyadamnee horiis jalatti margi jala nuu margee haamnee ittiin gabbifanneera. Deebinee immoo kanniisas horsiifanneera. Bu'aa gaarii agarsiisaa jirra. Rabbi haa galatoomu waaqni mootummaan keenyas immoo nuuf haa bulu nus jalatti nu haa bulchu. Kanaadha. Muummichi ministeeraa keenya baay'ee kabajnuu fi jaalannu egeree dhaloota boruu har'a dhaabnu dhaadannoo jedhuun guyyaa irraa akka godina Shawaa Lixaatti argamnee aanaa Iluu Galaanii irratti biqiltuuwwan garaagaraa ganamarraa dhaabuudhaaf sadarkaa godinaatti labsii taasisneef baga nagaan argamtan baga waliin egeree dhaloota keenyaa irra dhaabne isiniin jechuu barbaada. Akkuma beekamu hoggansi keenya olaanaan badhaadhina milkeessuudhaaf yaadama badhaadhinaa fi falaasama ida'amuutiin rakkina biyya Itoophiyaa keessa ture hiikuudhaaf dhaloonni boruu rakkachaa dhaloonni boruu gadadoo fi rakkina himachaa jiraachuun Itoophiyaadhaaf qaanii akka ta'e hoggansa bilchaataa beekumsaa fi saayinsiidhaan ga'ooman waan qabnuuf imalli badhaadhinaa sadarkaa jechaatti qofa osoo hin taane qabatamaan aanaa Iluu Galaan keessatti argaa jirra. Yaada kana kan fide hoggantoota keenya olaanaa eebba abbootii gadaatiin eebba uummata Oromootiin dhalatan qabsoo fi wareegama dargaggoo fi hayyoota Oromootiin fuulduratti ba'antu fide waan ta'eef hayyoota akkasii qabaachuu keenyaaf baga gammaddan baga milkoofne isiniin jechuu barbaada. Egaa badhaadhinni sadarkaa jechaarra hin jiru amma yaadarras hin jiru. Badhaadhinni maal akka fakkaatu yaadamni paartii badhaadhinaa maal akka ta'e yaadamni hoggansa keenya olaanaa maal akka ta'e lafa amma teenyee jirru kanatti mirkaneessuun hin danda'amu. Waggaa 4-5 dura lafti kun akkam ture? Har'a muuziin irra dhaabbannee inisheetifii kabajamoo pirezidaantii naannoo keenya obbo Shimallis Abdiisaatiin bakki akka Oromiyaatti diklaareeshinii muuzii yookaan labsiin muuzii itti jalqabe aanaa Iluu Galaan har'a Oromiyaa guututti babal'achaa jira. Iluu Galaan har'a dhufanii yoo argan inisheetifiin muuzii dhaabbate sadarkaa maalirraa akka jiru deemsi badhaadhinaa maal akka ta'e badhaadhina maatiin dhugoomsina jedhee hoggansi keenya olaanaan yaanni kaasu maal akka ta'e nama kamiifuu gaaffii hin ta'u jechuudha. Ka gaafannu osoo hin taane waan ijaan arginu kan himnu ta'a waan ta'eef. Kanaaf muuziin kun waggaa 2-3 dura dhaabbate har'a firee godhateera. Har'a gaaffiin gabaa barbaadu akkamitti muuzii kana gara qabeenyatti gara diinagdeetti jijjiirraa yoo gaafatame malee inisheetifii muuzii dhuguma milkaa'aa jedhamee yaaduu fi gaafachuun hin danda'amu. Iluun Galaan xiyyeeffannee imala badhaadhinaa hoggansi keenya geggeessaa jiru uummata aanaa Iluu Galaan sochoosnee abbootiin gadaa kaka'umsa horannee dargaggeessi kaka'umsa horatee hojjannaan aanaa jennata ta'uu dandeessu. Lafa
jennata qabeenya hundaaf mijataa ta'e keessa jira. Har'a ganamarraa kaasee avokaadoo dhaabaa turre, buna dhaabaa turre, kilaastera avokaadotiifis aanaa baay'ee mijataa ta'e, qilleensa mijataa, biyyoo mijataa qaba. Buna dhaabbatee tures firee isaa laalaa turre, buna waggaa 2 dura dhaabbate yookaan waggaa 2 kana dhaabbate har'a firee godhateera. Karaa salphaa ta'een mana keenya teenyee doolaara walitti qabuutti gallaa jechuudha. Badhaadhinni jechaan osoo hin taane qabatamaan hojiidhaan gochaan waa waggaa 30tti hojjenne waggaa 5tti hojjetamaa jira. Bara 2015tti hojiilee godina Shawaa Lixaa keessatti gama hawaasa dinagdee fi siyaasaa hojjetamaa turan keessaa hojiileen fayyaa hawaasaa, barnoota, hojii tola ooltummaa fi galii godinichaa guddisuu dabalatee dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa dabalatee hojiileen gurguddoo biroo hojjetamaa turaniiru. Hojiileen gurguddoo kanneen keessaa muraasa isaanii simbiraan ga'uuf waan qopheeffannee qabna. Turtii gaarii. Lakkatti gatame ture. Waaqayyo irraa argadhaa siimitiin biyyi lafaa hin deemna. Isa fi dhaabatee irraa. Kaniin oore qabu isinii hambaan koo otoon qabu dhabu maaf ta'e carraan koo. Kutaa dhaaba amantii maaliif wali qoqqoodu ilmaan haadha tokko maaliif waliin ooddu. Malo yalman ko putusu, malo yalman ko kangafa, malo urmayu budise, dabarse fi bonse, ma dabare daba, jette oromia, jette karbe bose. Oromia tiyo, sore ko sore eti, koto nuti jiru, naftu bode eti, Oromia tiyo. Faayidaa isaa hangana jedhee ibsuu hin danda'ani inshuraansii kana. Baay'ee faayidaa guddaa qaba. Baasiinsaa xiqqaadha. Itti fayyadamni isaa dachaa sanaati. Baay'ee na fayyadee. Qoricha as dhufee qoricha bitachuudhaaf torbeen dhufee maatii na duraa cocoreessa. Kanaaf akka gaariitti tajaajilamaa jira inshuraansii kanaanis qayyi masqaliin kunis baay'ee seenaa gargaare. Baay'ee birrii 415 calqabanii na baay'ee xiqqoodha. Birrii kaardii jechuudha. Na ammoo ani si'a meeqattiin tajaajilame yeroo baay'ee jechuudha. Inshuraansiin fayyaa baay'ee nu tajaajileera. Baay'ee illee galata. Gaafa nama si'a baay'ee maatii koollee ijoollee koollee andilee ittiin tajaajilameera. Baay'een galateeffadhaani. Rakkoon biyya keenyaa egaa hiyyummaadha. Hiyyummaan kun absolute poverty kan jennu akka biyyaatti dhibbeenta 23dha. Kan Oromiyaa immoo isaa oli dhibbeenta 24 kan tilmaamamu. Kana jechuun nama 100 keessaa namni 24 hiyyeessa yookaan harqalleeyyiidha. Mana yaalaa deemee kaffalee tajaajilamuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf hiyyeessaaf sooressa wal qixxeessaa hiyyeessa keenya biras ga'uu dandeenya. Abbaa warraa miliyoona 500 ta'u kan immoo naannoo 500 ta'u miseensa abbaa warraa ta'uu qaba jedhamee kan karoorfame keessa jira. Uummata mobilaayiz godhanii sosochoosanii tajaajila kanatti akka dhufan taasisuu keessatti gaheen seektira aanaarra jiru godinarra jiru qaamni kamiyyuu bakka bu'oonni uummataa abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa hundumtuu gahee qabu jechaadha. Sadarkaa godinaatti sosochii amma uumne kanaatiin seektiraalee yoo xiqqaate gara 5 oliitti jechaadha kan waamne jiru. Dabalataanis immoo qaamoleen federaalarraa dhufan jiru, kan naannoorraa dhufan jiru, dhaabbanni damee sabbataa kan hojii kana nu deeggaran jiru, isaaniin finnee isaanirree as keessatti gahee isaanii maal nu deeggaruu qabu, maallaqni isaan nu deeggaran jira, hojii kana milkeessuu keessatti isaaniin bakka kanatti affeerree isaanis akkaataa ittiin hojiin kun milkaa'u keessatti gahee isaanii akka bahaniif kan hirmaachaa jiranii fi imala badhaadhinaa hawaasummaa keenya milkeessuudhaaf inshuraansiin fayyaa hawaasaa wabii fayyaa hawaasa keenyatti jechuun hin danda'ama waan ta'eef sadarkaa sanitti xiyyeeffannoon kennamee qooda fudhattoonni hundi gahee isaanii baatanii qaamni bulchiinsaa abbummaadhaan uummata sochoosee geggeessa siyaasaa uummata kakaasee fayyaa isaa eeggachuu akka qabu maallaqa xiqqaadhaan fayyaa maatii isaa yoo eeggate badhaadhina biyyaa irrattis gumaachi hawaasni fayya qabeessi qabu xiqqaa miti waan ta'eef baay'ee iddoo olaanaa qaba jechuudha.
uummanni fayyaa hin qabne, hawaasni fayyaa hin qabne, hawaasni fayyummaan isaa mirkanoofne hojii misoomaa keessatti, hojii diinagdee keessatti qooda isaa ba'achuudhaaf baay'ee rakkata. Hawaasa fayyaa qabutu gama hundaanuu gumaacha isaa baata waan ta'eef inni kun diinagdee biyyaatiif imala badhaadhinaatiif hiika guddaa qaba waan ta'eef sadarkaa sanitti xiyyeeffannoo guddaa kennee fi hooggansi siyaasaa uummata kakaasee abbummaadhaan warra bara darbee miseensa ture barana miseensummaa isaanii haaromsu warra bara darbee ittiin dabalamne haaraa itti dabaluun fayyaa hawaasa keenyaa mirkaneessuudhaaf tumsa cimaa geggeessaa gaafata waan ta'eef sadarkaa sanitti godina irratti qooda fudhattoota hunda kallattiidhaan dhimmi ilaallatu walitti dhufamee guyyaa har'aatii kaasee gara labsiitti galuudhaaf deemna. Gannas qorri nama narkutamaa narkutee kan akkam ta'etti keessa jiraadhe rakkinimaaf rakkadhe kan maana wajjin jira rakkadhe malee sum keessan jiraadha. Amma natti toleera. Waan galgalli keessa naa bareedi waan isinaa bareechu jiraadha waan isinaa jiraachuu. Taa kanaa wal qabsiisee jechaadha. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gahaadha. Itti yaannaan jechuudha. Nama gargaaruudhaaf ani nama ta'ee dhalachuun koo qofti gahaadha. Waan itti nyaadhee oolee bulu qaba taanaan inni narraa hafoomaa nama fayyadu anaan nan fayyadu nama biraa fayyaduu danda'a. Kanaaf isa kana beeknee hundi keenya iyyuu bakka jirrutti inni lama qabu tokko yoo kenne kana waaqni sin jaalata namni sin jaalata. Asumaan ani gamanaan hojjetaan keenyarree saganteessinee jechaadha isa kana mirkaneessine waan ta'eef karoora mataa keenyaa baasnee ta'an mootummaan nuu jalqabe kana waggaa waggaadhaan waan akkasii kan itti fufnannee qabannee jirra jechuudha. Kana hin dhaabbatu. Torbanuma kana keessa hospitaala tola ooltummaadhaan hospitaala Geedoo hospitaala Gudar guyyaa har'aa dandii jiru nama 400 ol nama qaroon isaanii hin laalle kaataraaktii an jedhan kana nama 400 ol hojjennee tilmaamama qarshii miliyoona 1.2 hojjennee hin hojjenne. Kanaafani waan muuxannoo guddaa ta'ee fudhatamuu qabu waajjira eegumsa fayyaa godinaarraa har'a arganne waan ta'eef isa kana akka muuxannootti fudhannee aanaa hundatti manneen hojii godinaa fi sadarkaa aanaa jiran hundatti babal'isuudhaaf dirqama guddaadha. Waan akka muuxannootti ta'u guddaadha asitti ka argine waan ta'eef isa kana fakkeenyummaa gaariidhaan fudhachuun hin danda'ama. Bara kana waajjiroonni godinaa baay'een isaanii ijaarsa manaa jalqabanii garuu ka sadarkaa kanatti qulqullinaan keessa liishoo godhee sirriitti garafee miidhagsee ibsaa galchee koornesii galchee waan ittiin jiraatan waan irra rafan waan uffatan guutuu karaa ta'een akkanatti mijeesse waan jiru natti fakkaatu. Garuu mana ijaaruu hunduu ijaaraa jira. Aanaa garagaraa kennamee fi hunduu ijaaraa jira. Isa kana rabbii fi hooggansa mootummaa naannoo keenyatiif keessattuu kabajamoo pirezidaantii naannoo keenyatiif galata guddaa kan galchuu qabu uummanni keenya carraa kana labsiidhaan deeggaree akka akkanatti uummanni keenya gargaaramu ka godhe kabajamoo pirezidaantii Shimallis. Isaaniif galataaf ulfina guddaa qabna. Duris tureera waan akkanaa namni Oromiyaa bulchu duris tureera. Garuu labsiidhaan deeggaramee tajaajila lammummaatiin namoota dadhaboodhaaf manneen barnootaa daa'imman itti baratan nama rakkate gargaaru labsii fi seera godhee sadarkaa kanatti akka hojjennu ka godhe kabajamoo pirezidaantii naannoo keenyatti waan ta'eef isaaniifis carraa kanaan galataa fi ulfina guddaa qabnu ibsuu barbaada. Egaa harka qalleeyyiiwwan garaagaraa jiru akka godina keenyaatti buqqaatonni rakkoo adda addaatiin buqqaanii magaalaa Amboo keessa jiran jiru akka godina Shawaa Lixaatti aanaalee 23 qabna. Aanaalee muraasni rakkoo nageenyaa keessa jiraatanii sababa rakkoo nageenyaatiin buqqaanii magaalaa kana keessa jiru isaan bira dhaabbachuun maaliin isaan bira dhaabbannaa namni waan qabuun aadaan kaayyoon busaa gonofaamaa inni aadaa Oromummaa duudhaa Oromummaa wal gargaarsa kaleessaa bakkatti deebisu waan ta'eef isa immoo gochaan agarsiisuu qabnaa waan jedhuunidha. Maaliin gochaan agarsiisaa namni qabu uffata tokko inni qabu uffata isaa tokko fidee isan qabne uffisee bira dhaabbachuu inni biddeen tokko qabu biddeen walakkaa fidee bira nyaachisee bira dhaabbachuu waan ta'eef akkuma asitti argitan kana uffata kana walitti qabamee qalleeyyii dubartoota deeggarsa barbaadan bira dhaabbatamee oduma warra kaleessaa gahee warra kaleessaa faarsuu qofa otoo hin ta'in nuti har'a maalaa goonu
dubartoota yeroo ammaa beelaan rakkoo adda addaatiin daa'iman isaanii faana rakkataa jiran maalinoo deeggare maalinoo bukkee dhaabbanne nuti immoo har'a seenaa mataa keenyaa hojjennee darbina bifa jedhuun ayyaana kana kabajaa jirra. Akkaataa sanaan hundi keenya waan dandeenyu akkaataa dandeenyuun dubartoota daa'imman akka godina keenyaatti jiran deeggaruudhaan wal bukkee dhaabbachuudhaan sibira jira boruufillee abdii ta'uudhaaf akkaataa kanaan ayyaana kana yeroo yaarra kabajaa jirra. Hawaasa keenya hirmaachisuudhaan humna namaatiin meeshaaleedhaan maallaqaan walumaa gala gara birrii biiliyoona 1.6 ta'uun waggaa darbe kana hojii gurguddaan hojjetamee jira. Bara kanas akkuma amma argaa jirtan akka godina keenyaatti hojiiwwan kenna tajaajila lammummaa kun ashaaraa magariisaa irraa jalqabee manoota namaa dadhaboo ta'anii ijaaruudhaaf suphuu akkasumas immoo manneen barnootaa bu'uura boruu ijaaruu fi wantoota bal'inaan hojjetaman gosa hedduudha kan inni of keessaa qabu. Kun akka waliigalaatti godina keenyatti waggaa ittaanu kana hanga biliyoona 2tti kan siqu karoorfannee hojjenna jenneetti yaadnee jirra. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromtootaa Dr. Alii Birraa. Barnoon guddina biyya tokkoo keessatti iddoo olaanaa qaba. Meeshaan iccitii jijjiiramaas barnoota qofaa. Dhaloonni barate fageesse yaada. Addunyaa bultiin qaroomaa jireenya ilma namaa dorgommii irratti hundeessite keessatti ammoo barnoon murteessaa qofa osoo hin taane ulaagaa jireenya ilma namaa keessaa isa tokkoof murteessaa ta'ee jira. Kanaafuu jaallannus jibbinus barnoota malee ofiis ta'ee rakkoo biyya kanaaf furmaanni jira jechuun of gowwoomsuu ta'a. Kanaaf fakkaata qabsaa'onni Oromoo kanneen akka Taaddasaa Birruus uummanni kun akka baratuuf kan kakaasaa turaniif Jeneraal Waaqoo Guutuu lammiin barate gaaffii gaafataa jedhama. Har'as uummanni Oromoo xiyyeeffannaa addaa barnootaaf kennuun dhalasaa barsiisachaa jira. Sababni isaas barnoon jijjiirama waa hundaati. Kan hima waa'ee kee callisuu argee Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya boonni mi'ee dachee kiirra margee nan hima abda seenaa cima nan hima abda seenaa cima. Fincaa'aa fi gibee suma keessa jiru dachee keerra jiru dukkana biyyarraa ifaatti jijjiiru naafaan bunni kee Oromiyaa madda galii biyya Oromiyaa addabdee rakkata Oromiyaa tiyya Oromiyaa. Albuni ke Oromiyaa madda galii biyya Oromiyaa addabdee rakkata Oromiyaa yaabomsituu tiyya Oromiyaa. Waliigala akka godina keenyatti kallattii mootummaan keenya kaayeen manneen barnootaa nyaachisuudhaaf kutaa tokko hanga 4 fi baasaataadha yookaan barnoota idileen dura kanneen jedhan ijoolleen mana barumsaa keessatti akkamitti akka isheen nyaattu hubannoo hawaasa keenya uumaa turre. Waliigala manneen barnootaa nuti nyaachifna jennee amma adda baafnee jiru 758 kana keessatti barataan amma barachaa jiru 391 fi 692 barattoonni nyaatama jennee karoora qabannee jirru. Har'a guyyaa har'aa kana guyyaa nyaatinsi barataa itti saaqamu akka godinaattis itti qophaa'aa ture boqonnaa qophii taasisaa turre. Hawaasni keenya karaa adda addaa akka isaan hubannoo kana argatan taasisaa turre. Barnoota kana barattoota kana nyaachisuun maal akka ta'e hawaasni keenya hubatee jira. Har'a guyyaa har'aa kana manneen barnootaa 278 keessatti eegallaadha.
sababii adda addaatiin kanneen eegalle jiru isa kana qaxxaayee yookaan itti fufinsaan kan eegalan akka jiru ta'ee har'a guyyaa har'aa kana kan eegallu 278 keessatti barataa 136 fi 612 hin nyaatu jennee har'a guyyaa kana jalqabnee jirra jechaadha. Haala uummanni keenya itti dhimmicha simatees itti deemaa jirus baay'ee namatti tola. Keessumattuu abbootiin qabeenyaa yeroo kana hirmaannaa isaan gochaa jiran akkasuma hawaasni keenya hojjetaan mootummaa qaamni hundinuu ijoollee kana nyaachisuun hawaasa keenya boru egeree biyyaati jedhaniitu yaadanii jiru waan ta'eef akkattis yaadamee jira waan ta'eef ijoollee kana nyaachifnee qulqullina barnootaa eegsisuu keessatti gahee guddaa qaba. Suurarraa hojiin har'a hojjetaa jirru hiika guddaa qaba waan ta'eef isa kana dhaqqabuudhaaf manneen barnoota kutaa 1-4 akka godina keenyatti manneen barnoota 758 tti barataa nyaachisuudhaan buusaa gonofaatiin deeggarsi walitti qabamee barataa nyaachisu hojii guddaan hojjetamuudhaaf karoorfamee itti galameera. Guyyaa har'aa kana mana barumsaa 278 karaa guutuu ta'een guyyaa nyaanni barattoota manneen barnoota kutaa 1-4 itti jalqabame waan ta'eef kan nu hafu 480 karaa guutuu ta'een yeroo gabaabaatti jalqabnee barataan egereef abdii ta'u sabaaf abdii ta'u lammiif abdii ta'u beekumsaa fi teekinooloojiidhaan qaramee akka ba'uuf bu'uurarraa asirratti hojjechuun hiika guddaa qaba waan ta'eef isa kana beekee mootummaan keessa mootummaan naannoo Oromiyaa hooggansi naannoo Oromiyaa kabajamoo pirezidaantiin naannoo keenyaa xiyyeeffannoo guddaa kenneefii hojjetaa jira waan ta'eef isa kana irratti uummanni keenya beekee karaa guutuu ta'een wal cinaa dhaabbannee namni ilma ofiitiif hin taane gatiin qabu. Ilmaan keenya bu'uurarraa cimsuudhaaf ilmaan keenya bu'uurarraa qaroomsuudhaaf uummanni godina keenya deeggarsa cimaa karaa buusaa gonofaatiin taasisee manneen barnootaa hundatti nyaachisuu akka dandeenyutti xiyyeeffannoo guddaadhaan akka hojjennu waamicha guddaan dhiyeessa. Bara kana barataa 136 ol akka godinaatti nyaachisuudhaaf murteessinee hojii gurguddaan hojjetamaa jira. Baay'ee natti gammadee nyaata ijoolleen kun carraa kana argachuudhaaf mana barumsa kanattis barachuudhaaf nyaanni kun immoo carraa kanaan barana ijoolleen kun raqa qabuuf baay'ee itti gammadee gaafin qabaadhillee qopheessu gaafin dhabee immoo gabuu isaanii dhufu sammuu isaanii nyaata madaalamaa kan argachuudhaaf baay'ee itti gammadeen. Baay'ee itti fufuu qabaa nuti sammuu humna keenyaallee gargaara mootummaa kanaa baay'ee itti gammada mootummaa kanas baay'een itti gammadaa fi nutis immoo amma humna keenya mootummaa kanaa hin gargaarraan jedha. Malo yalmanko kutusu Malo yalmanko gangafa Malo urmayu gudise Dabarse fi bonse ma dabare daba Jette odomina jette karbe bose Oromia tiyo sore ko sore Koto nuti jiru naftu bode Oromia tiyo sore ko sore Koto nuti jiru naftu bode keenyatti galii biliyoona 1.6 8-9 sassaabuudhaaf karoorfannee hojiitti gallee jirra. Kurmaan amma ji'ootaan arfan darbanitti naannoo qarshii miliyoona 609 sassaabuudhaaf karoorfannee naannoo miliyoona 573 kana jechuun parsantii 94.39 karoora keenyarraa raawwanneerra jechuudha. Kan bira darbeetiin yoo wal bira qabnee ilaallu sochiiwwan adda addaa hojjetamaniin galii bara darbees yeroo wal fakkaatuun sassaabneen qarshii miliyoona 110.53 caalmaadhaan sassaabamuu yookaan parsantii 28tiin akka guddatu ta'ee jira jechuudha. ገቢ ያው እንግዲህ አገሪቷ ገቢ እስካሌላት ድረስ አገሪቷን መንቀሳቀስም አይቻልም። ገቢ የማንኛውም ዜጋ ግዴታው ነው እና ለሀገር ገቢ እስካልገባ ድረስ ኢኮኖሚ ሊንቀሳቀስም አይችልም። አገሪቷም እድገት ሊኖራት አይችልም። ስለዚህ ማንኛውም ዜጋ እንደ ዜግነቱ ለሀገሪቷ ገቢ ማስገባት ግድ ያው እንግዲህ ካለው የኑሮ ውድነት አንፃር እንግዲህ ገቢውን ነጋዴውን በአግባቡ ገቢውን ማሳወቅ አለበት። ስለዚህ በገቢው መሰረት ደግሞ ግብርንም በግዴታው ነውና ግብር መክፈል የዜግነት ግዴታው ስለሆነ
በአግባቡ መንግስት ግብር መክፈል ይገባዋል። Welcome to the Grand Ethiopian Renaissance Dam, an epic name for an epic feat of engineering. It's decades in the making and forms part of the country's so-called economic miracle, largely because it has the potential to lift millions of people out of poverty. Malo yalmanko kutusu, malo yalmanko kangafa, malo urmayu kutise, dabarse fi bonse, ma dabare daba. Jette odumina, jette karbe bose. Oromia tiyo, sore ko sore eti, koto nuti jiru, naftu bode eti. Oromia tiyo, sore ko sore eti, koto nuti jiru, naftu bode eti. Hima waeke jallisuru argee Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni mi'irree dachee kiirraa margee nan hima qabda seenaa cima nan hima qabda seenaa cima. Hirmaannaa bittaa boondii arjooman maallaqa guddaa qarshii miliyoona 100 ol haga irraatti walitti qabuu danda'ameera. Kanaaf waamicha mootummaa kabajanii sadarkaa sanitti hirmaachuu keessaniif maqaa koo fi maqaa bulchiinsa godina Shawaa Lixaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa uummata Shawaa Lixaatiin jechuu barbaada. Manni godina Shawaa Lixaa geggeessitoonni godina Shawaa Lixaa miliyoona 15 walitti qabuudhaaf karoorfannee maallaqa miliyoona 30tti dhiyaatu sababa simannaa kanaan walitti qabamuu danda'e. Inni kun injifannoo boonsan waan ofii jalqabe uummanni Shawaa Lixaa xumuruu akka danda'u yeroo kutannoo olaanaadhaan agarsiisne waan ta'eef abbootiin qabeenyaa, daldaltoonni, abbootiin gadaa, haadholiin siinqee fi jaarsonni biyyaa, qeerroof qarreen caasaa mootummaa sadarkaa hundatti jiru hojii kana milkeessuudhaaf gumaacha olaanaa as keessatti taphattan irra deebi'ee maqaa koo fi maqaa bulchiinsa godinaatiin galataa fi ulfina guddaa isiniif galchuu barbaada. Ulfaadhaa. Xumura irratti hidhi guddicha haaromsa Itoophiyaa ibsaa maddisiisuu qofaaf miti. Warri alaa yeroo dippiloomaasii guddaan biyya keenyarra dhiibbaa uumuudhaaf haga mootummoota gamtoomanii akka biyya niikuleer boombii oomishaa jirtutti Security Counciliin addunyaa kana dhimma Itoophiyaa irratti mari'achaa ture. Kana ka fide waan biraatii miti. Guddummaa Itoophiyaa xiqqeessuu waan barbaadaniif, injifannoo hooggansi Oromoo fidaa jiru gadi qabuu waan barbaadaniif. Keessattuu hidhichi guyyaa eegalee kaasee gufaata garagaraatu ture. Humni wayyaanee hanna gurmaa geggeessuudhaan piroojeektichi sadarkaa jalqabameen akkaataa hin xumurama jedhamee karoorfameen akka hin deemne piroojeekticha duubatti harkisu darbees maqaa isaa gurguruudhaaf biyyoota alaa fi baandota biyya keessatti waliigalaa piroojeektichi sadarkaa taa'etti dafqa uummata Itoophiyaatiin dafqa uummata Oromootiin piroojeektiin ijaaramaa jiru kun uummata keenya dukkana keessaa baasuudhaaf ariitiidhaan hojjetamee akka xumuramu fedhii fi hawwii uummanni keenya qabu milkeessuudhaa ol fedhii hannaa isaanii fedhii biyya ijaaruu osoo hin taane biyya diiguu qaban ifatti agarsiisaa turan. Guyyaa waancaa
Raaromsaa bifa ho'aa ta'een gammachuu guddaadhaan simannee itti daballees immoo harka duwwaa osoo hin ta'in boondii bittaadhaan daballee bifa ho'aadhaan simannee jira. Akka abbaa qabeenyaa tokkotti boondii laga Abbayyaa bituu jechuun dhaloota ijaaruu jechaadha akka kootti akka yaada kootti jechaadha. Maaliif yoo ta'e dhaloota kan ijaarru kan ijaaramu har'a nuti itti fayyadamnee kan dabalu osoo hin ta'in dhaloota boruutiif galaa kaa'uu jechaadha waan guddaa kaa'uu jechaadha. Dhaloota birootiif gaafa galaa keenya immoo hundi keenya iyyuu itti hirmaannee boru dhala baay'eetu irraa fayyadama dhala koo dhala biraa dhala hiyyeessaa dhala sooressaa hundatu irraa fayyadama waan ta'eef kanaaf ka hunda keenyaati waan ta'eef galaa guddaa uummata biyya keenyaati kaa'uu jechaadha waan ta'eef gammachuu guddaaniin boondii bitatti hirmaaddee boondii bitanii jiraachaadha. Boruun isaan mul'atu wanti lola qabu wanti dhiibbaa qabu immoo boruun isaan mul'ata Abbaay mul'ateera itti fuufnaa ammas hin gargaarra amma xumuraatti bukkee dhaabanna jechuun bira. Wanti nutti dhagahame kun seenaadha maaliif bishaan keenya bishaan Abbaay sirba malee bu'aa buuseen turre amma bu'aarra jirra maaliif biyya hormaa kan fayyadu nu fayyadaa jira keessumaa Miraaf Shawaa keessaa immoo bishaan isaa dhangala'ee kan ba'u asii tokkoffaan tokkee kuttaayee keessa darbeet bishaan guddaan Amboo wal qabatee Abbaayitti dhaqee gala. Kun asitti argamu keenya guddaa tokko gammachuu guddaan qaba. Miira guddaa jaalalaan duraan duras kaffaltii waan barbaachisaa ta'e kaffalaa baane maallaqas kennaa boondis bitaa turre har'a ammoo tokkee kuttaayee keessatti hin argamu isaatti jiraachuu isaatti qabeenya keenya kan qabu hundumaa kaffallee amma xumuraatti bukkee dhaabachuudhaaf fedhaaf jaalala akka qobaa koo otoo hin ta'in hawaasa guddaatu qaba jechuudha. Dr. Abiy Ahmed hawwii Itoophiyaa ijaaruudhaaf hawwii dhaloota ijaaruudhaaf qaban irraa ka'anii muuxannoo gocha qabatamaa keessatti isaan muudachaa jiru irraa ka'anii kitaaba dhaloota ida'amuu jedhu kana barreessanii waan gumaachaniif kabaja guddaa isaaniif qabu jaalala addaa isaaniif qabu carraa kanaan ibsuuta rakkoo Itoophiyaa hiiku dhaloota walqixxummaaf tokkummaa sabdaneessummaa ijaaru dhaloota obbolummaa ijaaru dhaloota Itoophiyaa haaraa hawwinu ijaaru akka ta'uuf kitaabni muummee keenyaa amma barreessanii eebbisaa jirru kun dhugaattuu akka sabaatti kan itti boonu kan itti gammadu hayyuu qabaachuu keenya kan itti agarsiisu namni muummee ministeeraa ta'ee haala ulfaataaf walxaxaa kana keessatti raafama hedduu keessatti namni tasgabbaahee hunda gaggeessaa kitaaba barreessee gumaachuu jechuun dhugaa raajii Oromoo keessaa bahe raajii Itoophiyaa keessaa bahe waan ta'eef beekan akkasii saba keessatti tasa dhalata jaarraa keessattis tasa argamu hayyuu fi jabeeffachuu dadhabnee kadiinni keessa falaa nutti hocuu fi nu cabsuuf xaaru waliin nutis cabsaa turre jabaannee ol qabuu fi utumnee cinaa dhaabbannee ceesisuudhaa olitti akkuma alagaan kana dura jechaa ture ofii wal qaanessaa wal salphisaa ture har'a xiqqoo waan nurraa saaqe fakkaata xiqqoo waan obbaraa jirus fakkaata beekaa ofii jabeeffata isaaf humna ta'a wanni gorfachuun barbaachisu yoo jiraate immoo addatti gorsa yaada fi beekumsa isaatti fayyadamnee biyya keenya jijjiiru seenaa Itoophiyaa jijjiiru Oromoon ala Itoophiyaan ijaarramtu akka hin jirre beeknee utubaan Itoophiyaa walitti dhee jiraachisaa jiru Oromoo ta'uu beeknee cimnee fuulduratti tarkaanfachuudhaaf itti gaafatamummaa guddaan nurra jira.
guyyaa afuritti dabareedhaan dhufaa ture. Hamma garuu waaqayyo haa tolu bishaan inni nu bahe kun guyyaa guyyaadhaan bishaan uummanni keenya akka argatu ta'amee jira yeroo ammaa. Kanaan booda nama nyaachuu miti lagdi qeerransaa kuni kan nama nyaachisu yookiin immoo kan misoomaaf oolu akka ta'u tumsa guddaa godha jedhameeti kan abdatamu fuullee kana. Itoophiyaan erga jijjiiramaa booda guddina diinagdee qulqullina qabuu fi badhaadhina waliin mirkaneessuuf oomishtummaa guddisuu, diinagdee dorgomaa ta'e ijaaruu, dandeettii teeknooloojii fi dijitaalaa mirkaneessuu akka utubaawwan tarsiimoo qabachuun hojjechuu irratti argamti. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa hojiilee bara 2015 godina Shawaa Lixaa keessatti hojjetamaa turan keessaa muraasni egeree fooyya'aa fi itti fufiinsa qabu galmaan ga'uuf qooda guddaa qabaachuu irra darbee utubaawwan tarsiimoo biyyittiin qabattee galmaan ga'uuf kan galtee ta'an ta'uu hubachuun karoora bara 2016 itti gaafatamummaa keenya amanamummaan habaanuun ergaa keenya Dubbataanuun piroojeektiiwwan godina Shawaa Lixaa keessatti hojjetamaa jiran simbiraan keenya dokumantarii kana qopheessuu fi gulaaluun kanin simbiraan gahaa ture qopheessaa oduu fi maxxansaa waajjira koominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaa Salamoon Darajjeen ture. Waraabulaa. Dahamatu ko